بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. البدعة والمبتدعون. البدعة لغة الشيء المخترع على غير مثال سابق، وشرعا كل اعتقاد أو قول أو فعل أو ترك مخترع في الدين يضاهي الشرع يقصد به المبالغة في التعبد لله. بدعة في ور بدعة، بدعة jechuun akka lugaa Arabaatitti waan dabre tokko irratti osoo hin laallanne hojjetame. Akka istilaaha sharciititti yaanni, jechi, gochi diinii keessatti dabalame kan cibaadaa Rabbii keessatti hongagahuun itti hamilamu, kan heeyyamni shar'i irraa itti hin jirre hundinuu bid'aa jedhama yookaan ibtidaa'a jedhama. Akkasuma waan dalaguun isaa baqqa'aa ta'e tokko yookiin shar'iidhaan heeyyamame tokko yookaan shar'iin namarraa barbaade tokko dhiisuun, yaada dhiisuun isaa cibaadaa jechuu, yaada dhiisuun isaa cibaadaa jechuutiin bid'aa tarkiyyaa jedhama. Namoonni waan akkanaa hojjetan mubtadi'uuna jedhaman. Ibtidaa'ni yookaan bid'aan waan inni keessatti argamu laaluun bakka lamatti qoodama. Tokkoffaan ibtidaa'uun fil aadaat, ibtidaa'a aadaa keessatti ta'e. Lammaffaan ibtidaa'uun fiddiin, ibtidaa'a diinii keessatti ta'e jedhama. Ibtidaa'a aadaa keessatti ta'e yookaan bid'aa aadaa keessatti ta'e jechuun ay fiimaa yactaaduhu nnaas, bid'aa waan namni aadeffatu keessatti argamu jechaadha. Bid'aa duniyaa keessatti argame jechaadha. Bid'aan duniyaa keessatti argamu yookaan ibtidaa'ni duniyaa keessatti argamu, fakkeenyaaf akka waan dur hin jirre makiinota, xaa'iroota garaagaraa, meeshaalee ammayyaa'oo garaagaraa hojjetuun faan ibtidaa'a aadaa keessatti ta'e yookaan ibtidaa'a yookaan bid'aa duniyaa jedhama. Kan akkanaa kun ilaalchi sharciidhaatiin baqqa'aadha yookiin barbaachisaa ta'uu danda'a. Maaliif? Asliin waan aadaa yookiin duniyaa keessatti waan sharciin hin daangessiniin baqqa'aa yookiin heeyyamamaa waan ta'eef. Bid'aa diinii keessatti ta'e jenne inni lammaffaan, bid'aan diinii keessatti ta'e heeyyama sharciitiin ala diinii keessatti waa dabaluun haraama. Asliin diinii keessatti tawqiifa waan ta'eef, tawqiifa jechuun shaari'ichi irra nama dhaabu malee if biraa diinii keessatti wanni kun mishaa dabalamuu qaba jedhanii dabaluun waan hin taaneef. Rasuulli akka jedhan alayhi salaatu wassalaam: "Man ahdatha fi amrinaa haadhaa maa laysa minhu fahuwa raddun." Man ahdatha, namni fide, fi amrinaa ay fi diininaa wa shariicatinaa, diinii keenna fi shari'aa keenna kana keessatti, maa laysa minhu, waan isarraan tahi wahii kan alaa itti fide, fahuwa raddun ay marduudu wa in sadara an ikhlaas, dalagaan isaa deeffamaadha osoo ikhlaasa illee of keessaa qabaate jedhan. Hadiisa biraa keessattis: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun." Namni dalage dalagaa ajajni keenna isarratti hin jirre, diiniin keenna ittin ajajin, fahuwa raddun, inni deeffamaa jedhan. Hadiisni kun hadiisa duraa calaallee caalaa ma'anaa bal'aa qaba. Man camila camalan ayya camalin kaan, dalagama ta'e haa ta'u, namni waan sharciin ittin ajajin, heeyyama shar'iitin ala waa hojjete, dalagaan isaa deeffamaa jechaadha, fudhatama hin qabu jechaadha. Bid'aan diinii keessatti ta'ee qooda heddutti qoodama. Bid'aan diinii keessatti ta'e qooda lamatti qoodama. Gosti duraa bid'aa qawliyyaa ictiqaadiyyaa jedhama. Inni lammaffaa bid'aa ibaadaa keessatti ta'e jedhama. Bid'aa qawliyyaa i'tiqaadiyyaa jechuun bid'aa jechaa ka yaadaa jechuudha. Yaada keessatti waan diiniin hin heeyyamin yaaduu, jecha keessatti waan diiniin hin heeyyamin jedhuu jechaadha. Akka Jahamiyyaan, Mu'tazilaa fi firqaaleen jallattuun garaagaraa diinii kana keessatti waan shar'iin hin heeyyamin yaadanii jedhan. Inni lammaffaa bid'aa diiniyyaa keessaa gosti lammaffaa bid'aa ibaadaa keessatti ta'e. Bid'aa ibaadaa keessatti ta'e jechuun waan Rabbiin hin heeyyaminiin Rabbiin abbaduu, ibaadaa Rabbiin karaan godhiniin Rabbi ibaaduu jechaadha. Ibaadaa bid'aan ibaadaa keessatti ta'e kunilleen gara qooda afuriititti qoodama. Qoodni tokkoffaa waan aslii ibaadaa keessatti, hunda ibaadaa keessatti, bid'aa hunda ibaadaa keessatti argame. Fakkeenyaaf, salaata salaatuun isaa hin heeyyamamin shar'iidhaan salaatuu, sooma soomuun isaa hin heeyyamamin soomuu, ciida shar'iidhaan hin heeyyamamin ciida godhatuu fa'aadha. Inni qoodni lammaffaa bid'aa ibaadaa keessatti ta'e keessaa waan ibaadaa karaa godhame yookaan ibaadaa shar'iin hayyamame keessatti dabaluudhaan argamu. Fakkeenyaaf, zuhurii fi asriin raka'aa afur afur akka ta'e ni beekama. Namni tokko osoo zuhurii kana keessa raka'aa takka, asrii irratti raka'aa tokko dabalee shan shan godhee salaatee, dalagaan isaa fudhatama hin qabu. Ibaadaa karaa godhame keessatti waan dabaleef. Sadaffaa, ibaadaa bid'aa ibaadaa keessatti ta'e keessa inni sadaffaan ibaadaa karaa godhame keessatti akkaataa ibaadichaa san jijjiiruudha. Fakkeenyaaf, haga ifirratti jajjabeessuun barbaachisu ol ofirratti jajjabeessuu fi keessatti hisaabaa bahuu fa'a. Ibaadaa keessatti bid'aa fiduu keessaa gosti afraffaan ibaadaa shar'ii yeroo ittiin godhinitti yeroo godhuudha, yeroo murtaa'e ibaadama shar'iidhaan karaa godhame keessatti yeroo murtaa'e itti godhuudha. Fakkeenyaaf, guyyaa ji'a Sha'abaanaa irraa guyyaa 15ffaa guyyaa isaa soomaan kobxeessuun, halkan isaa ammoo dhaabataan kobxeessuu fa'aadha. Bid'aan diinii keessatti tahe kana fakkaata. Kanaan bid'a yoo jennu, wantoonni tokko tokko ammoo wantoonni wasaa'ila tahan kan waan shar'iidhaan heeyyamametti achi nama geessan hin jiran. Akka kitaabota shar'ii kaddaman, kitaaba ilmii nahwii, ilma tasriif, mufradaata lugaa, usuul alfiqi faan keessatti allafuun, xabba'uun kan akkanaa kun wasaa'ila jedhama. Wasaa'illi bid'aa diiniyyaa hin jedhamu. Kuni bid'aa diiniyyaa miti jechaadha, wasaa'ila jedhama. Bid'aan diinii keessatti argamaa tahe gosti isaa hundinuu haraama, hukmi shari'aatiin haraama jedhama. Wadalaalatun, jallinallee. لقوله صلى الله عليه وسلم: إياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ولقوله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد.